nama meeqa guyyaan Oromoo irraa dhuma gabbaatanii dubbattanii. Tanaaf duulli jimaarra baname kun duuluma ekonomii naannawaa tokko ummata naannawaa tokko beelooysuu haa balleessuutiin jedha. Akaakoon kiyya nama 34 dhalche. Lubbu 34 jechuudha. Eessummaan kiyya jechuudha. Sheekha tokkootu hormaata nama dhorkaa je. Akaakoon kiyya kun nama 34 dhalche kana China moo Japan irraa fide. Oduma jimaa qamuuti. So gariin keessan hedduu keessa baatanii qabeenya soorsii naannaa walii tuffachuun gaariidha miti. Okay? Soorsii naannaa wagarii tuffachuun gaarii miti. Garii jibba qaburraa ka'ee ja'a. Garii ammoo akkamuma maddi galii kun achi seenaarraa ka'ee ja'a. Garii meebii kansarni qabaatee ja'a. Ka kansarni qabu sanilleen akkatti dhiyeeffatu qabaachuudha qaba. Addunyaa tanarratti wanni nama macheessu tokko lamaa miti. Nyaanni nuu yoo daangaa ol firra dabarsite dhorkaadha. Nyaannummaan nyaannu hanga nyaachuu qabdu ol yoo nyaatte dhorkaadha. Qiyaasa nyaadhu jettan. Nyaadhamaa ajjira jechuudha. Kana ol keessa dabruun barbaadu garuu sheekootiin teenya lafoota Oromoo haguuramaa jiru warra Soomaalii jala galuu jirurraa dubbadhaa malee dubbiin jimaa afaan amma ishuu taatee dubbachuun xiqqoo madaallii keessa isin galchaa kakara kaanii laftii karaa bahaatiin akkuma saamamtee jirti itti fufee jira jechuudha baha Oromiyaati irratti saamiinsi lafaa amma maal wali qabsiifnee ilaalla seetan saamiinsa naannawa lafaa amma baha Oromiyaa deemu jiru haga qumbiitii miti hajaan amma haga qumbii haga gaara mul'ataatillee sagantaa baafatanii itti deemu jiranii jechuudha. Kun amma pikchara zeelaa hojii deemu kanarratti hedduu nama agarsiisaa jechuudha. Sababni isaa ummanni waan kana godhu jiran kallattumaan dirree dhawaa keessa ta'anii godhu jiranii jechuudha bakka biraatirraa godhutti hin jiran. Dirreen dhawaatuun eenyuuni bulti eenyu jala bulti eessa jirti. Jabuutii jala bulti moo warra amma biyya tana bulchu jala bulti. Yoo warra biyya tana bulchu jala bulte akkami biyya takka keessaa ugaasa ji'i yookaan maal ji'i biyya biraatirratti lola labsa. Tokko lola kana waan hin je'eefiin qaba. Yoo biyya biraa jala bulteef Jabuutii Ismaa'ilu Margeellee jala bulu jiraatte isa jala bulu jirtii Oromoo kan namtee isin humaarraan qabdanii nuun ja'a. Sababni kana joof koondominiyemoota dirree dhawaa hedduu hiyyeeyyosotaa fi harka qallootaaf jaaraa ja'an akka jirutti warra Jabuutiitiif gurgurtanii jechuudha kaabneenii fi kaadireen dirree dhawaa. Warra Jabuutiitiif gurgurtan. Naannawa dirree xayyaaraa ka ummanni keenya ona jaarsoo gaafa abdi ileen buqqaase karaa cinaasaan karaa jijjigaatii dhufan bakka ummanni san qubataa jiran akkamitti as qubattan jettanii tiraaktaraan manneen isaan jaarratan diidanii kaabneenii fi kaadireen hirattee jechuudha. Hireen ummata Oromoo akka amma deemu jiru kanatti maal ta'uu qabdi dirree dhawaa keessatti akkamii jiraachuu deema Oromoon. Lafa isaa dhaalootaan itti uumame ona jaarsoo ona ballaasan diida waaleet ka keessa deemtuun finne. Dirree baaduuta keessa deemtuun finne. Dila amma jarri kun kileem godhan. Kanarraa bakka qubatan dhabanii diinaa fi mootummaa kanaan buqqa'anii magaalaa dhufanii magaalaa keessa soggaa jiraachuu dadhaban hegereen ummata Oromoo maal ta'uu qabdi? Maal taati? Ummanni kun fuulduraaf akkamii jiraata? Dirree dhawaa sagantaa warra Soomaalii naannawaa Afar jiraachaa turte warra Isaa naannawaa addeettiitiif hindoftuutti warri achi ari'aman san cufti akka jiru dirree dhawaa dhufanii jechuudha. Sababni ichi fidaniif Oromoo maayinooritii godhanii isaan maajooritii tahanii riferendamaaf jechaa jiru miti. Akkuma gartee kitaaba dheengadda fidanii dhagaa bu'uuraa kitaaba Rabbii wajjooliin nama buusu abaarsa qabu tokko fidanii achi dhaabbatanitti oduma isin ciiftanii ka'anii ganama halkan isin dhufanii ganama riferendamaaf ka'anii isiniin jaan. Ummanni isinirratti hojjechaa jira. Isin ammoo warri biyya bulchineetta warri maal jettan Oromoo cabsuu irratti hojjechaa jirtanii jechuudha. Okay? Maali sagantaan jirtu? Sagantaan
sagantaan amma mootummaan naannaa Jabuutiitii fi Mustafeen Harargeerra godhu jiran kutaa bahaarratti godhu jiran hin irraanfatina shanan Soomaalita ja'an taakaakoon isaanii dhiisee deemeef san Ziyaad Barreen jarri sagantaa san ammallee itti fufaa jiranii jechuudha. Maaliif zeeyilaa amma naannaa Soomaalii kana wanni guddoon tokko ka gaafataniif zeeyilaa tana fudhatanii Jabuutii fi Hawaashii gad Ogaadeen waliin banatanii Soomaalii takka guddoo godhuudha. Nuti humna gaafa Afrikaa taanaa gaafa ja'anii dhaadatanii agarra. Hawaashii gad lafa Soomaaliiti amma gaa xiqqoo ol bahaniinsi Hawaashirraa karaa Adaamaa kana ol bahanii dhiyootan waan biraatis numa jajja'an. So jarri kun ilaa haga ala kanatti namoota warroota alaa maappii sobaa garsiisanii biittituun barakkanaa keenya turte maal jedhanii sadarkaa isaaniif deemu jiranni agartanii jechuudha. So lolli guddaan amma isaanii fi Gadabursi jidduu dhufe Gadabursi akkuma Oromoo lafarraa fudhatanii lafamma jaalannu jibbinu bakkini shanan Baalee kun harka isaanii jala jira. Tokko inumaa magaalaan takka magaalaa deeman beekamte jedhan Baalee keessatti magaalaa mukni isii cufti deemi irraa roobuu jedhan. Magaalota akkanaa fudhatanii ammallee abdiin isaanii kana caala deemnee fudhannee akkuma Oromoo irraa la fudhanne kanatti warra Gadabursii kanaas lafarraa fudhannee Gadabursuma kanaa isoomsina kajo. Maaliifin kana jee naannawa ona jaarsoo kana keessatti gosa isaanii haga abbaa kudhan maali barreessanii Oromoo irra hiran jechuudha. Ummanni kun jiraachuudha qabaa miti yoo ati gosa tana lakkaawwattee an Soomaaliidhaan jenne lafateetirraa buqqaata yookaas ajjeefnaa jedhaniin namni jiraachuu je'e godhaa jechuudha. Okay. So kanaatu deemu jiru lafa Oromootii fi Oromoo waliin fudhateen Oromoo Soomaaleessanii lafa Oromiyaa Soomaaliyaa godhuu jechuudha. Kun ammoo kadeemuun pirezidaantii naannawaa kililii shanii kan milishiyaa leenjisu jiru Oromoo irratti Mustafa Agjar jechuudha. Ifi Usmaa'il Margeelleeti jechuudha. Amma gaa namni magaalaa Shinniilee taa'ee biyya ollaa sovereignty mataasii qabdu lafa Gadabursii Booramaa irratti yookaan Zeeyilaa irratti lola labsu kun onneen tun eessaa dhufte? Onneen itti biyya ollaa irra lola labsan. Because handhura teenya magaalaa Dirree Dhawaa keessa teenye kana godhu jirraa jedhan. Oromoon garuu arreeyo ka'ee Dirree Dhawaa keessatti Dirreen Dhawaa ta Oromooti jee yookaan fannifama yookaan mataa keessa dhawamee ajjeefamaa jechuudha. Dhugaan jiruu kana agarreessi jechuudha. Sababni isaa bulchitoonni Dirree Dhawaa yookaan check godhuu dandeessan. Eenyu kataan maal akka taanii jechuudha. Fayyabaree xaalaa araddaa tokko maallaqa laastikaan itti fidan lafani farramaaf kondominiyeemini farramaaf ifiifis Dirree Dhawaatti hektaara hanga fedhe fudhata maatiinsaa as fidate ollaaqi jira ilmaansaa achitti raawwataa hin jiru jaartiinsaa achitti raawwataa hin jirtu jechuudha. Kana keessatti kasafar godhu eenyu ilmaan Oromooti. Hegeree Oromooti. Hegeree dhalootaati.